Ashama harka fuuni hordoftoota fi daawwattoota Oromiyaa Global Media oduusaa kana qabadhee dhiyaatera. Oduu waliinaan ibsaa gadaatiin. Dura dursuun oduu hangafoota. Ministeerri dhimma alaa United States muummicha ministeera Itoophiyaa waliin dubbachuun isaanii ibsamee jira. Paartileen siyaasaa rakkoo nageenya isaan mudachuun boordii filannootti dubbatanii jiru. Humni waraanaa Ameerikaa Suudaaniin daawwachaa jiraachuun ibsamee jira. Golli nagaa eegumsa waa'ee Tigraay har'a mari'achuuf jira jedhameera. Dooniin Itoophiyaa meeshaa waraanaa dabalatee meeshaalee dheedhii biyya Chaayinaa irraa fe'ee ture galaana diimaa irratti butamuun dhagahamee jira. Manni murtii dhimma yakkoota waraanaa hordofu ICC'n yakka waraanaa Gaazaa fi West Bank dachee Paalestiin keessatti mudateera jedhamuun himatamuun qorachuu eegalee jira. Amma oduu tokkoon Ministeerri dhimma alaa United States Antonio Blinken rakkoo namoomaa fi mirga dhala namaa naannoo Tigraay keessa ilaalchisuudhaan kaleessa muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad waliin dubbachuu isaanii dubbi himaa ministeera dhimma alaa Ned Price beeksisanii jiran. Akka Price ibsanitti waa'ee miidhaalee cabiinsawwan mirga namoomaa fi cunqursaalee Tigraay keessatti raawwataman gabaaseera. Amma hedduu boba'aa jiranitti fuulleffachuun ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad waliin dubbatu isaanii ministeerri dhimma alaa United States Blinken mootummaan Itoophiyaa baqattoota Tigraay keessa dabalatee nageenya uummata siivilii tiksuu fi gara fuulduraatti akka hokkarri hin kaane ittisuun gama ildan mootummaan Itoophiyaa tarkaanfilee qabatamoo akka fudhatu gadi jabeessanii dubbatanii jiru. Hokkarawwan Tigraay keessa hatamtamaan akka dhaabbatanii fi humnoota nagaa eegsisuun naannoo Amaaraa fi loltoota Eertiraa dabalatee humnoonni alaa akka naannoo sana keessaa ba'an hubachiisuun jechuun ibsanii jirani. Kana malees qorannaa sadarkaa addunyaa walabaa fi amanamaa ta'e miidhaalee mirga namoomaa fi cabiinsawwan mirga gabaasamaa sana irratti akka gaggeeffamuu fi kanneen gocha sanaaf itti gaafatamoo ta'an irratti tarkaanfiin akka fudhatamu haala mijeessuu irratti mootummaan Itoophiyaa hawaasa sadarkaa addunyaa waliin akka hojjetu gaafatanii jiran. Daangaa tokko malee akka gargaarsi namoomaa naannoo sana qaqqabu Itoophiyaan guutumatti eeyyamuu fi labsuu ishee kan galateeffatan Blinken labsii ishee kana akka hojiitti hiiktu jabeessanii gaafatanii jiru. United States gootummaa Itoophiyaa keessatti uummata rakkate gargaara namoomaa lubbuu baraaruu kan kennitu ta'us ministeerichi dantaalaa Ameerikaa Antonio Blinken irra deebi'anii dubbatanii jiran jechuun dubbii himaan isaanii Ned Price barreeffama baasanii beeksisanii jiran. Mootummaan Itoophiyaa waa'ee haasawa kaleessa bilbilaan Antonio Blinken fi muummicha ministeeraa biyya gidduutti gaggeeffame ilaalchise hanga ammaa wanti dubbatame hin jiru. Ibsa wal fakkaataan ministeerri Blinken dhiheenya baasaniif ka deebii kennan ture ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa kun akka dhimma keessoo biyya walabaa tokko gidduu seenutti kan hin ilaalamu ta'uu dubbatee jira. Hooggantoonni paartilee siyaasaa boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa waliin marii geggeessaniin bakkeewwan filannoon itti geggeeffamuuf karoorfatan tokko tokkotti rakkoon nageenya isaan mudachuu boordichatti dubbataniiru. Hooggantoonni paartilee mormituu keessa hangi tokko akka jedhanitti sababa rakkoo nageenyaatiif jecha naannolee kaadhimamtoota isaanii ka filannoo itti galmeeffachuu dadhaban jiran jedhameera. Dura teessuun boordii filannoo biyyaalessaa adde Burtukaan Miidhagsaa deebii kennaniin paartileen siyaasaa kun rakkoolee isaan mudatu guyyaa guyyaatti akka boordichatti gabaasan kan ibsan yoo ta'u gaafileen paartilee mormitootaa kaasan aangoota dhimmi isaan ilaallatuun ka dhihaatu ta'uu dubbatanii jiru. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa guyyaa galmee kaadhimamtootaaf beellame hanga ammaatti si'a 2 dabarsee jira. Suudaan toora biyyoota Ameerikaan shororkeessummaa gargaaru jechuun tarreessite keessa erga baatee booda humnoonni waraanaa Ameerikaa yeroo dheeraa booddee Suudaaniin daawwataa jiraachuun ibsameera. Akka gabaasa Naabaamoo Hindiitti aangoonni Suudaan doonii farra misaayilaa kan USS Winston Churchill jedhamu wiixateenna andaaraa galaana Suudaan dhaqqabu simatanii jiran. Ajajaa waraanaa gameessi humna galaanaa Suudaan Alanaarii Hasan tuuta oduuf ibsa kennaniin daawwannaa kana
akka yeroo murteessaadha jechuun ibsanii jiru. Hasan akka jedhanitti Suudaan doonii kana simachuutti hedduu gammaddee jirti. Daawwannaan kun hariiroo lammataa biyyoota lamaanii kan waggaa 30 booda ta'edha. Daawwannichi bu'aa guddaa qaba. Kunis hariiroo Yuunaayitid Isteetii fi Suudaan bakkatti deebi'u akkasumas dooniiwwan waraanaa biyyatti deebi'ee daawwachuun isaanii hedduu isaan gammachiiseera jedhameera. Golli nagaa eegumsa tokkummaa mootummoota haala rakkoo gargaarsa namoomaa naannoo Tigraay keessaa irratti mari'achuuf har'a walgahii taa'uun isaanii maddi oduu Associated Press dubbateera. Dippiloomaatonni walgahicha akka geggeeffamu biyya Ayirlaand kan gaafatan yoo ta'u har'a guyyaa yeroo jalqabaaf geggeeffama jedhamee eegamaadha. Akka dippiloomaatonni sun jedhanitti walgahii kana booda ibsa bahuu fi dhiisuu wanti mirkanaa'ee hin jiru jedhaniiru. Dooniin Itoophiyaa meeshaa waraanaa dabalatee meeshaalee dheedhii biyya Chaayinaa irraa fi galaana diimaa irratti butamuun dhagahamee jira. Gaazexeessaan biyya Paakistaan Urduu jedhamu Al-Shabaab akka butee fi gadhiisuuf maallaqa biliyoonaan gaafachaa akka jiru gabaasee jira. Keessa beektonni garuu humni tika Eertiraa waajjira tika Itoophiyaa erga dhuunfatee maallaqa barbaacha Al-Shabaab waliin wal ta'uun hojjechaa jiraachuun ibsamee jira. Oduu maddeen gamaa argannetti gaaf darbinu manni murtii dhimma yakkoota waraanaa hordofuun ICC'n yakka waraana Gaazaa fi West Bank dachee Paalestiin keessatti mudateera jedhamuun himatamaa ture qorachuu eegalee jira. Abbaan alangaa mana murtii kana Faatuu Bensuudaa akka jedhanitti qorannaan kun taateewwan haleellaa waraanaa waxabajjii 13 bara 2014 irraa eegale. Dachee warri Israa'el irra qubatan West Bank Yerusaalem gara bahaa fi ulaa Gaazaa keessatti raawwate irratti kan fuulleffatedha jedhaniiru. Jarmiyaan teessoon isaa guddicha Haggodhate kun daangaa bakkeewwan kunniin irratti qorannoo yakka waraanaa geggeessuuf aangoo seeraa akka qabu ji'a darbee ibsee ture. Israa'el murtee kana kan didde yoo ta'u, Paalestiin garuu gammachuudhaan simattee jirti. ICC'n qaamolee fi jarmiyaalee qindaa'an yakka dugugga sanyii raawwatan akkasumas kanneen dhala namaa irratti yakka waraanaa fi sanyii balleessuu raawwatan seeraan adabuuf aangoo qaba jedhaniiru. Sanada seeraa Room State jedhamtiin bulmaata mana murtii yakkoota waraanaa ICC ta'uun bara 1998 Itaalii magaalaa Room keessatti kan mallattaa'e ta'e bara 2002 hojiitti galee jira. Hanga bara 2019tti biyyoonni 123 miseensa waliigaltee sanada seeraa kanaa ta'aniiru. Israa'el hanga yoonatti miseensa waliigaltee kanaa ta'uuf hin mallatteessine. Paalestiin garuu itti dabalamuun ishee bara 2015 barreessaa olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniin fudhatama argatteerti. Aadde Bensuudaan akka jedhanitti qorannoon kun ifatti eegalamuun duraan qorannoon haala duraa waggoota 5 oliif geggeeffamaa tureera. Haalonni qorannoo geggeessuuf qindeessisan waan jiraniif jarmichi ofitti amanamummaan loogii malee fi karaa haqa qabuun qorannoo isaa geggeessuutti fufa jedhaniiru. Waan isaan Room irratti ol taanee hojiirra oolchina. Ajandaa biraa hin qabnu. Dirqama ogummaa keenya eegnee seeraan hojiirra oolchina. Ajjeechaa julmaa loltoonni Israa'el bara 2010 daangaa Gaazaa naannawaa Maavii Marmaraa jedhamutti ogeeyyii Tarkii 10 irratti raawwatan qorachuuf haalli dandeessisu waan hin jirreef addaan citee ture kan jedhan Aadde Bensuudaan. Kana ammoo qorachuuf jennu garuu haalota amansiisoo ta'uu hedduu waan qabnuuf addaan hin kunnu. Dhimmoonni qoratamuun seeraaf dhiyaachuu qaban hedduudha jedhaniiru. Akka isaan jedhanitti fuulleffannaa jarmichaa gama Israa'eliif ta'ee gama Paalestiniin dhugaa miidhamtootaa baasuudha. Lammiilee waggootaaf daangaa biyyoota adda addaa irratti dararamaa turan haqa argachuu qabu jedhaniiru. Ministeerri muummee Israa'el oduu kana erga dhagahanii booda yaada kennaniin yaadi qorannoo jalqabu jedhu kan uummata jiru miidhuu yaadamee fi faallaa uummatichaati jedhaniiru. Kanaafuu haqamuu qabas jedhaniiru. Biyyi Israa'el haleellaa jala jirti jechuun akeekkachiisaa turaniiru. Manni murtii haleellaa naaziin uummata jiru irraa raawwate qolachuuf dhaabbate ammoo deebi'ee uummata jiru balleessuuf deema jedhaniiru. Ministeerri dhimma alaa Paalestiin Riyaad Al-Maalik gama isaaniin haleellaa waraanaa qondaaltonni Israa'el bakka humna qabanitti lammiilee Paalestiniin irraan ga'aa jiran qindaa'aa fi kan itti yaadame waan ta'eef qoratamuu qaba jedhaniiru. Kabajamtoota hordoftoota fi daawwattoota Oromiyaa Global Media oduun sa'aatii kanaaf isinii qabadhee kana fakkaata. Sagantaa Oromiyaa Global Media afaan wajjin turtii gaarii.